هذا شنو ديك ابو جم صوتا اجي فتوتا في دعوة توت سجلي بلسوم مارمو سجلي بلسوم مارمو سجلي تاسا بجارة كي ست كي سمار وبتجرا كي سمار كي نسي دكتور دسالني جبايو جرامو دكتور دسالني وين كي سني بيتوكان نبغى تجني عبدنا ميديا لي غرا غرا رتي هذا بلشكا جو بيا كي سجرو كسما أدتشمو إما كبسو أورمو في عالم بارجو بيا كي سجرو كان رتشرو ددات إبسغرا غرا كن ناتوني هر رساني كبني ديان ديجرا إغا دكتور دسالني ميديا براف كي سمع متاكو مسلين جري غرو سكلي بسمع أورمو رت كي سمع عرا تاني نفتيات نجرو كناف ترجين دكتور دسالني كبيو لينغولو جالكبا انغر ما جنو جن تاتني اكور دفتان غران ما جنو ديرا دكتور دسالني فرا كينيا بروجاني يرو قبدن الرا بروجاني اسبتي وان سنغافة ندي بسوف وان نوار قمتني مكار اجي فتوتا فدعوتو تسغلي بسوما رومون غلطو ما سنين جنة أيه سنس الفادة دسالن غري غويوتي غبايوميتي نعكاس ناصريا اوكي اي نا تبو في أيه غلطو ما سنس كان أبنا فيرو كيساني في ساباون اللي ساقنتا كرا ددا دربو نوردوفنا حالا نانو أوروميا كيساتيسي نانو أورومو راتيستاو وانت انترناشناليست وانت روباي كاورا يا دنيكنينا يا ني نوكنوغا وغمارتون داي موتنورتون داي وانت كيس دبرس بي سنرتي كيس ما امباير اثيوبيا سرا كيس توانت تاورا غراكابيتا كي كمو كرندو يروباي دوبچان تري مس وانتين بيكو وانتين ارغو مدارلي akana mafta utinam rabarate garakabita kake kachu denda utidu bachuf na aferu kesani ful fardanjira tala doktor salim fayyata aga garaga pikenya jal kapati de mudaf sen sarra kuman tuke halle politika chopia ke sujru adach mohal ormia ke sujru mal fakata wan adajra chubatulle as garadi henya kana as wannan mumul asan wann addat ifemulatan garagara aduli bidan ala sabulani sanarayu darbe kachopya takagam fa afrika to ambalato ana no sun ke sedde majru isa kagam fa afrika garaboda tit ufna hallero miya ke sidro ero amma mal fakata karasia san kra dinagdetin kra wasmatin ambalade majra ko garagara jray sakana akka odi galat akka ke sin takam chubachu mal arga jirtu لا أما وانت بلا غدا ولت تعرفي غروكم سا سياسة فانو القبط سياسني وعلما ولين ديم أما ما تي سياسني كان ديمو أنا تو سر هم نكبا أنا تو سر ويا على أنا تو سبوتشا أنا ستواتا أنا سأججا كنا كبا كيساتي بروبوغاندا كباچار اولولا كباچار اولوليمو مال اوما نما اكني فرت عبدي كوتاتو اك عبدي دبو اك سوداتو راچار سوداو يرو سوداو باينااني انيسون اكسي غوداني كون كانسي غوداني اكسانسي غوداديتي كانافن بي اغراوند دي سالاچو برباده كو سو وان سادي ولين اول كباتو سياسا سودا في جبينس فيدا غرتي سو جبينس مود مرتي جينوسايدتيس كوني ايو كانا اناليسيس وي توكو الدنيا ام تكون واندين تدي مو كانا الى عليه الدنيا كانا مال تجي قا يسيدو غافن تاي لا لو سياسه سياسني منا كا اودندا ولا را كا اودندا سو بلادا جلوبالي وانتي الدنيا كانا راسا جو اما سياسة صدارت بوريفة صدار مدربة جبينسة خروة
inni siyaasni naachuraalii amallumti isaa anatu caalaadha qaba. Anatu wayyaa yoo immoo poozitiivli yoo ilaalle anatu isa sana caalaa siif wayyaa, anatu si hojjetaa jedha. Na qaxariidha ture in pirinsipi otoo saayinsii siyaasaatti geessite otoo anaan na qaxarte hojii kanaa fi anatu bareechi hojjeta isa sanarraa anatu irra fooyyessee siif dhiyeessa jedhee nama himatutu ture pirinsipiliin siyaasaa keessa. Haa ta'u malee sanarra darbeeti yoo na qaxaruu baattee isa jedhu fide. Agartee nama yoo na qaxaruu baattee inni sun si ajjeesa. Ani garuu humna qaba sirraan dhoowwaadha. Ofiyyuu akka kanaatti sodaa nama keessatti naqachaadha. Ololaan ololaan nama sodaachisee yeroo uumamu namni gamaa gamana dhaabata yookiin bibittinnaa'ee isa itti amanutti deemaa jechaadha. Yeroo sanarra gahu wal jibba. Inni maaliif achi gortee maaf as gortee maaf as gorteen kun wal jibbiinsa uuma. Wal jibbiinsarra yeroo gahu namni waajibbe hin sodaata waan ta'eef. Na balleessa waa yaadu jibbiinsa irra keenya lola hamaatti galachaa. So nuyi egaa impaayera Itoophiyaa jalatti Oromoon akka erga kolonaayizd ta'e har'a inni kaan waggaa 150 dhugaatti yoo ilaalte Oromoon erga kolonaayizd ta'e isa gaafa walloo irraa kaasteeti isa gaafa amma Abbaa Jifaaritti ilaalta. Gaafa walloon har'a waggaa 100 ta'eera. Kan giddugaleessa Oromiyaa irra 150. Kan Jimmaaf Baajee Faar 1993 waggaa 90 agartee namni hiistoorikaal akka kanatti konneekti gahe. So kun waan fe'eyyuu ta'u isa gaafa jalqabaarraa yookaan waggaa 104 gaheera. Oromoon amma kana hundumtuu wal faana akka kanatti keessa ture hin jennu. Maaliif dhaawata dhaawataan suuta suutaan cabsaa deemame. So inni dhumaa came kana yeroo gahu impaayera sana irratti yeroo kufu koloniidha. Koloniin immoo definishiniin inni qabu adiitu gurraacha qabachuu qaba maal hin jedhu hin qabu. Koloniin namni biraa dhufee si to'atee siyaasa isaa, amantaa isaa, afaan isaa, duudhaa isaa asirratti fe'eennaan kolonii dhuma jedhama. Koloniin baay'inni isaa kaayyoon isaa garuu siin gadi si xinneessee waan ati qabdu hunduma isaa fudhachuu jechaadha. Aangooti jedhee sirsi caalaa kileem gochuu jechaadha. Kun amaloota addunyaa kana keessatti deeman. So egaa kanarra dhaabanne har'a Oromiyaan maatti jirti isa jettee fi Oromiyaan har'a akkuma addunyaattu dhageettii dhabuurraan kan hafe akkuma addunyaatti biyya kiraayisisii yookiin jeequmsa hama walxaxaa keessa jirtu Oromiyaadha. Addunyaa keessaa egaa warra akkas ta'an baay'ee ta'uu danda'u. Amma garuu han Oromiyaasi sagalee dhukkaanfamee garuu rakkinichi achumaa bubulluqaa, achumaa nyaataa keessaa gubaa akka waan dibamee gubu garuu iddoo tokko tokkotti bahee dhodhohu yeroo dhohu immoo nama buqqisaa, maatii buqqisaa, ijoollee abbaa fi dhabsiisaa, abbaa warraa dhabsiisaa, nama hin godaansisaa, buqqisuu duwwaa miti, hin godaansisaa, qabeenya mancaasaa. So deebi'ee hariiroo hawaasaa irree hin kukkutaa. Maatiin yeroo faca'u ollaatu badaa, firatu badaa, olloomatu badaa, lafa jaallatan, lafatti guddatan dhabu. Saayikoolojikaalii diskonneektir ta'a namni. Xiinsammuutiin illee walirraa citaa, yaaddootti galaa, sodaatti galaa. Kana keessa jira. Kun egaa waa'ee namoomaati. Karaa namoomaa immoo namni kun jiraachuu fi fayyaa dhaba gaammala. Fayyaatti yoo deemtu immoo fayyaa dhaba. Waan yaadda'uuf yeroo hunda waan sodaatuuf hojjetee waan hin arganneef hankooti inni jedhu irraa waan ari'ameef hansaa kan hin taane successfully faamiliin nyaata argachuu hin danda'u. Nyaata isa gahu. Nyaata gahaa hin argatu. Nyaata hin argatu. Yoo argates nyaatuma yeroo fi mana inni jiraatus mana isaa hin taane waan ciisa isaatti hin tolle, waan jireenya isaatti hin tolle keessa jiraata waan ta'eef dhiibbaa garaagaraa iddoo dhaqutti hin sodaata, siqiqa. Inni kun dhaqee fayyaa isaa miidha. Fayyaa yeroo miidhu fayyaan isa fiizikaalii qaama keenya kanarratti waanta mul'isu qabaachuu danda'a. Yeroo nama tokko tokko ilaaltu qaamni isaa guutuu sitti fakkaatuu danda'a. Guutuun suni guutuu miti. Waan hir'u baay'eetu jira. Qaamni isaa guutummaan isaa fayyaadha jechuu hin dandeenye. Keessi isaa gubataa ta'uu danda'a. Eela qaba jechaadha. Eelli kun torchardi ta'eera karaa danda'a. Kana keessa jira. Hin hidhama.
hin ari'ama, hin sodaachifamu. Kun hundumtuu mataa isaarrattis, fayyaa mataa isaarra mental health isa jennu dhiibbaa geessisa. Yeroo kana gadaantummaa akka fudhachuu, gadaantummaa akka liqimsachuu, hojjetatee jiraachuu akka hin dandeenye, abdii kutachuu wanta akkasii keessa galee innis yoo akka itti jiraatu yaadutti deebi'a. Waan waloon hojjetatee lafa isaa deeffachuu maalii dhiiseeti? Akka inni jiraachu ishuma ammaaf jiraachu ishuma amma argate nyaattee buluutti akka yaadu ta'a. So mooraalii isa qabu sooshaalii cicciteeru sana amma maal ta'a? Nyaadhee man bulaatti deebi'a. Yeroo kana yakka keessa galacha. Yakkinni keessa galu tokko qofaa jiraachuu dirqama waa gochuu qaba. Waa gochuuf karaan seeraa waan hin jirreef karaa seeraa alaa deema. Karaa seeraa alatti yeroo deemu yookiin isa humna qabutu isa bitaa. Bitee waan mataasaa isa buqqise mataasaa isa namicha isa buqqise mataasaa gabbaree waa argata. Yommuu sarara darbe hatuutti deema. All that crisis kana uuma. Oromiyaan har'agaa sana keessa galeera. Uummanni fakkeenyaaf godinoon yoo fuute koonyaalee jenna. Koonyaaleen Oromiyaa amma koonyaan amma kan akka lixa Oromiyaa irra jiranii koonyaa afurtu jira. Qeellem Wallaggaa, Hooroo Guduruu, amma naannoo Gimbii, koonyaan Baha Wallaggaa jedhamee akka isaan illee zoonii illee yaa'an kana. Inni kun kiraayisisii hamaa keessa jira. Isaan duwwaan matakkal waan hamaa keessa jira. Uummanni Oromoo waan bara keessa jiru naannoon sun waan hamaa keessa jira. Uummanni Oromoo asoosaa keessa jiru hamaa keessa jira. Ilaali egaa koonyaama naannoo sanaatti yoo ilaalle. As yoo dhuftee Iluu Abbaa Booraa Gaambeellaa faana waa walitti daangaa jiru. Waan Gaambeellaa faana walitti dhiyaatuuf rakkoo hamaa daangaa faana keessatti qabaa magaalaa Gaambeellaa keessa uummanni Oromoon jiraatan naannoo sana sirriitti hin beeka waan ta'eef Oromoon magaalaa Gaambeellaa keessa qofaa miti kan inni jiru. Aanaa Gaambeellaan akka riijinitti qabattee jirtu dur koonyaa Gaambeellaa jedhamti. Gaambeellaa Oraajjaa, koonyaa Gaambeellaa Iluu Abbaa Booraa jala ture. Uummanni Oromoo baay'inaan jira. Inni dararaa hamaa keessa jira. Askootu gara amma giddu galeessa Shawaa jedhamu kanatti koonyaaleen jira hundumti isaanii rakkoo keessa jira. Walloo, Karrayyuu, Gujii, Boorana, Harargee, Baalee. Namni yeroo baay'ee waa'ee Baalee irraa dubbatu garuu Baaleen keessumaa gara boordarii Sumaaliyaatti jiru. Gara kibba isaa irra kan jiru baay'ee rakkoo guddaa keessa jiraachaa jiru. Kuni uummata gara tokkoon buqqa'ee gara biyya alaatti akka baqatu, galaana irra akka ce'u, akka faffaca'u, biyyoota ollaa kanneen akka Sumaaliyaa, biyyoota ollaa kanneen akka Sudaan, biyyoota ollaa kanneen akka Keeniyaa, Ugaandaa, Ruwaandaa, Oromoon faca'ee Taanzaaniyaa gaheera. Inni kun isa miilaan deemedha. Isa miilaan deeme isa kan isaan mijaa'ee babbaqate dargaggeessa namni amma Ugaandaa jira baay'eetu jira Oromoo displeesmentii kana uumu. Inni kaan immoo lookaalii keessumatti biyyuma Oromiyaa keessatti aanaa aanaarra aanaa saxxaanutti inni fagaatee deemuu danda'u magaala guddaa saxxaanutti inni isaarra immoo fooyya'ee deemuu danda'u kanatti yaa'ee amma naannoo Finfinnee namni baay'een gara Finfinnee kanatti baqachuu gara Adaamaa, gara Amboo, Jimmaa, magaalota guguddaa jedhamanii kan Koonyaalee irratti wal kuusee taa'ee jira. Wal kuusuun kun immoo humni magaalonni kun qabanii uummata kana gargaaruuf muraasa. Fedhiinumtis hin jiru. Qabeenyumtuu jiraachuu qofa. Fedhiinumtis gargaaruuf illee hin jiru waan ta'eef intarnaalii kiraayisisii akka kanaa uume, jeequmsa amma kanaa uume. Hawaasummaa keessatti namni mooraalii dhabaa hin yaadda'a, mootummaan ganama galgala hin dhaafu, hundura isaatti nama ajjeesa, hin sodaachisa, biyya bulchaa jedha, biyya bulchaa jiru, biyya jeeqaa jira agartee mootummaan impaayera sana. So uummanni keenya amma gadadoo fi gadda hamaa keessa jira isa jedhu gabaabaatti isa waa'ee uummata keenyaati. Waa'ee gaanfa Afrikaa isan si kaase keessa jira. Laala amma Oromiyaati bahe jennaani. Gaanfa Afrikaatti baqata. Biyyoonni gaanfa Afrikaa eenyu? Somaaliyaan tokko, Jibuutiin tokko, Eertiriyaan illee jira, Yemen illee nama baay'ee jira. I'm sorry sila menshiniin goone. Hundumaa achitti baay'ee rakka. Saawud Arabiyaa jiru, Ijiptii jiru, ijoolleen Oromoo.
faca'ee uma jira biyya Liibiyaa jiru ijoolleen Oromoo Yuroopii jiru isaan kun hundi kan karaa lafa miilaan illiigaalii karaa leegaalii karuma isaa mijaa namni baqatee jira inni kaan namni ikonoomikii se'a noo hundumti kanaaf ka'umsi koloniidha. Koloniin dhiibbaa kan jedhamne sadarkaa inni uummanni kun irratti dandamachuu hin dandeenye inni kaan obsee keessuma taa'a inni kaan obsuu hin dandeenye. Isaaf ta'ee miti inni taa'u iyyuu osoo guyyaa tokkoof daangaan biyya kanaa banaadha jedhame namni gatee baruu danda'a biyya sana. Maaliif kanaaf barbaada kolonaayizeriin akka kanaa gochuudha barbaada. Daangaan banaa dheedhee garuu yoo himu intarnaashinaal koominiitiitti dubbii gadhiisa waan ta'eef siyaasa isaa jalaa balleessa waan ta'eef hin jedhan kan. Garuu wanti isaan gochaa jiran garuu isa kana himu. Daangaan banaadha bahii badii. Lafni kun garuu hankootii isa jedhu itti himu. Kanaaf immoo wanti isaan hojjetan tokkoffaa dhaabbataa kan ta'e aayidiyooloojii impaayera Itoophiyaa sana keessatti wanti namni yeroo baay'ee karaa adda addaa ibsu jira. Oromoo irratti Itoophiyaan lafa akkamitti akka qabatte kana uumeera. So aayidiyooloojiin Itoophiyaa sun impaayera sana lafa qabateema jira. Innis Amaaraa asan aayidiyooloojii, Amaaraayizeeshin asan aayidiyooloojii, Ortodoksi as riliijin kanadha. Inni immoo beezinsa soba irratti ijaarame. Sobata kana cufuuf sobata tokko sobu. Isa kana cufuuf isa tokko sobu. Isa kana cufuuf isa tokko sobu. So namoota isaan kaawwatan yeroo hunda yoo argitu aangoorra yeroo oofan sobduu ta'u jecha. Piraayim ministeerotas ta'e, pirezidaantotas ta'e, impaayera sana warri bushan takka dhugaa dubbatanii hin beekan. Minilikiin kaasii nama gaafa tokko gadi ba'ee nama lolee hin beeknetu goota godhamee awwaalli awwaaltiin dhaabata. Agartee sobduudha namni sun agartee. Eenyutu lola? Goobanaatu lola. Madaqeeti goobanaatiin madaqfatee akka horii ajajee hojjechiifate jira. Ani isaan kana madaqoon jedha agartee madaqanii sirnichaaf bulanii ofii hojjechuu irra sirnichaaf irra hojjetu. Of caalaa sirna sana caalchisa. Sirni sun immoo akkatti isaan ajajatu qaba. So yeroo sana goobanaatiin fayyadamu. Achiyoo Haayile Sillaasee gaafa du'u Oromoo godhan. Gaafa jiru ansaanii madaqee kompiliitili maqaa isaa iyyuu jijjiiree Salamoonik daayinaastii jedhee wanti inni hin uumne jiru. Agartee of jijjiiree this is complete assimilation. Yeroo kana isaan maal godhan? Soba. Sobu Haayilee Sillaaseen humaa hidhate tokko Salamoonik daayinaastii faana hidhatan qabu. Garuu akka inni soba ilaalu amantiitti hidhee soba balaa ta'e kana uume uummata Oromoo irratti yakka jedhe. Mangistuu Haayilee Maara sooshaalistii jedhee garuu aayidiyooloojii jara sana bifa isaa jijjiire sooshaalistii namni ilmi namaa wal qixaa jedhee wanti keessaa buute tokko garuu jirti. Inni karaa dura lafni Oromoo kuma jiruutti jimiraatiin saamame suni qotee bulaaf jedhamee mirga qotee bulaatiin itti deemame appiroochii aayidiyooloojii sooshaalizimiitiin yaalame. Garuu ammas uummanni mirga lafarratti hin qabu. Abbaan lafaa eenyu ta'e? Mootummaa ta'e. Mootummaa jechuun eenyu? Warra impaayera Itoophiyaa. Warra impaayera Itoophiyaa jechuun ortodoksii fi amaaraa aayidiyooloojii jechaa. Kana bifa isaaf amala isaa jijjiiranii amma namicha afaan Oromoo dubbatu argatanitti. Namicha afaan Oromoo dubbatu argatanitti tokkuma jechaa. Innillee har'a dhufe daqiiqaa shanshanitti sobuu nama danda'u fidatan amma. Baay'ee advaansid yeroo isaa faana kan deemuu danda'u. Teknooloojii isaa faana kan deemuu danda'u. Aayidiyooloojiin inni dhaabbataan garuu ammas impaayera Itoophiyaa sana tiksuudha waan ta'eef nama daqiiqaa shanshanitti yoo ta'u isaa danda'e maayikiroo sekendiitti nama sobuu danda'u afaan Oromoo kan danda'u artistii jechuudha. Artistoonni yeroo baay'ee aktii godhu ofii amala isaanii miti baay'ee amala isaaniif laatame sana dubbifataniiti ofitti fudhataniiti nama akkasii argatan agarra. Impaayera Itoophiyaa artistii daqiiqaa shanshanitti sobuufi jecha. Aakterii akkasii uumanii soba duwwaa miti. Inni kun Mohaammed isa amma danda'etti hamminas qaba soba qofaa miti. Soba isaatti namni du'a. Balleessaa isaatti namni du'a. Namaaf hin ilu balleessaa sadarkaa sanarra ga'e isa amma nuti duraan kana haasa'aa ture kana hunda akka kanaatti. So aayidiyooloojii dhaabbataa hin qabu jedhee namni ilaaluu danda'a haala yeroo faana 21st century'tti politikaan aayidiyooloojii hin qabne hin jiru siin jechuu danda'a. Garuu aayidiyooloojiin isa kiliiriin ifaadha. Impaayera Itoophiyaa
ishee jarri lafa kaawatan gaafa bu'uureessan sana qabatteeti amaluma koloniitu yeroo faana wal jijjiira. Amala gaararraa teechaa Itoophiyaa jechuun. Isa kana keessa jira uummanni keenya isa jedhu si kaasuu barbaade. Tole fayyaa ta'a waan bal'aa nu ibsitanii of duuba deebitanii yookaan yeroo itti Oromoon kolonii jala galee waggaa isaa yoo itti fudhatanii aadaa ture waliin nu ibsitanii fayyaa ta'a Dr. Dassaaleny. Gaaffii keenya itti fufnaga. Gaaffiin keenya wal keessa jira. Deebiin keessa illee akkasuma walumaa keessa jira. Akkasumatti daawwattoota keenyaafis dhaggeeffattoota keenyaafis ibsaa deemna. Inni kaan akkuma jirutti ta'ee waggooti shanan sirni yookiin mootummaan PP aangootti dhufe kan Dr. Abiy Ahmed jechuudha. Umaatiin gaaga'amni karaa adda addaatiin waggoota shanan kana Oromoo irra ga'ee salphaa miti. Bichoota Itoophiyaa warra darban waggaa 20-30 caalaa waggoota shanan kana keessa kiraayisisiin Oromoo mudate. Kan bichoota darbanii irraa hammataa caalaa jedhame yeroo adda addaatti qaamota garaa garaan ni ibsama. Akka jaarmiyaatti illee adda bilisummaa Oromoo kana yeroo adda addaatti ibsaa ture. Kunis lafaa ka'e miti haala ta'urraa guyyaa guyyaatti nama buqqa'u nama du'u gaagaama Oromoon keessa lixee fi wanni erguma Oromoo ta'ee dhalatee lafa isaarratti of baree kaasee wanni argee hin beekne kan isa mudatu maanguddoonni biyyaallee kana yoggaasan afaan isaaniitiin ta'anii haasa'an dhagahameera jechuudha. Argine waan hin beekne argame kan jedhu jechuudha. Wanni kun hamma har'aatti illee hin dhaabbanne. Hanga guyyaa miteenya waliin haasofnu kanaatti hin dhaabbanne. Duuti qe'ee Oromoo irraa. Duuti kun du'a baay'ee addaati jechuudha. Baay'ee kan nama sorsu. Akkatti Oromoon du'aa yeroo ulfaata. Akkatti qe'een isaa qabeenyi isaa gubataa jiru ulfaata. Akkaataa inni itti qe'ee irraa buqaa jiru kumaan dhibbaan osoo hin taane miliyoonaan keessatti faca'aa jira. Isa kana kana waggaa ilaaltan wanni kun akka kanatti bal'atee itti fufaa jira. Eessa ga'ee dhaabbata? Akkam gochuutu Oromoo irra jira? Oromaan isaa maal isaa? Egaa amma wanti nuyi haasofnu sinaariyoo ta'uuf deema. Garuu ani tiyoorii tokkoon qaba. Tiyooriin ani qabu kanaan dura Oromoon yeroo kolonaayizdi ta'u waan Oromummaa isaa ta'u namoonni beeku muraasa. Jechaan namni dammaqaani, namni hubataani konshiyas ta'e kan qalbii isaatiin Oromoo ta'uusaa beeku uf wallaalee qabatan osoo hin ta'iin uummata akkatti uf wallaalchisu irratti waan baay'ee hojjetan keessa uummanni konshiyas ta'ee mirga koo sarbamaa jira. Maalumatti ta'aa jira kan jedhu immoo ani hin beekne hedduu ture. Gaafa jalqabe ilaa. Itoophiyaan maal akka taate namni hin beekne jira. Ammaa kan Itoophiyaan maal akka taate namni hin beekne jira. Qalbii sanatti fudhatee Itoophiyaan kun namiitii hin miitu isa jedhu namni hin hubanne jira. Uummanni keenya sadarkaa adda addaatiin umuriitiin, beekumsaatiin, waan tokko ifaa ta'uutiin. Wanti inni hin beekne jira. So namoonni dammaqan xinnoo turan dur namoota muraasa isaanu ijaaramanii hin turre. Bibittinnaa haniit turan. Fakkeenya qabsoo Oromoo keessatti namoota maqaan isaanii kakka'u yoo yaadadhu yeroo tokko tokko kaasanii Abishee Garbaa Oromoof qabsaa'e. Abishee Garbaa naannoo isaa malee sana ala dabarsee waan beeku hin turre. Goobanaan naannoo isaa malee dabarsee waan beeku hin turre. Naannoo Salaalee kanatti shiftaa ta'anii namoonni riziisti godhanii konshesii turan agartee. Akka waan ormaa isaanitti dhufe konshesii. Garuu bal'isanii Oromoo kana walitti fiduuf yeroo yuun arganne. Maaliif diinni gurmaahee? Diinni kunis immoo baay'ee ol jabeessinee himuu hin qabu. Kanaaf tiyooriin ani qabu uummanni of beeku xinnoo ture durii. Kanaaf wantuma ta'uyyuu inni kaan immoo hubatuyyuu ta'eeraaf hin taane isaayyuu isaaf hin galle wantichi ta'ee darbe. Isa miidhee isa gaaga'ee darbe isa keessatti liqimsaa deemuuf of qopheessaa ture. Kanaaf wanti isaan qopheeffatan tokkoffaan amantii. Akka uummata kana ittuu of wallaalaa of gataa of deemu amantiitiin wanti duulame hedduu ture. Lammaffaa barnoota. Amanticha irraa kan madde kaarikileemii qopheessanii imaammata qopheessanii barnootaan afaan isaanii seera isaanii duudhaa isaanii maalummaa isaanii itti gadi fe'uu inni akka inni liqimsamu gochuu jechaadha. Sadaffaa institushinii dhaabbilee qabaniin afaan isaanii akka inni olaantummaa agarsiisu godhanii agarsiisu mana murtiifaa maalfaa poolisiifaa biiroo keessa yoo deemtu saan malee akka hin taane. So namichi suni akka inni bir'atu akka inni wereeru
كان تو وكني بق في لانه كان كمني اگر سيزني دائما سنه كيسا كونشس كان تي نمني مرازني ريزيست بولي نموني على رجيرة تكما كتورين ما جيسا شيخ بكري سابلو كاس غودي ابو بكري نيو كان غودي نيو ناكاس غودي اني جدم اني بالي رت نيو كان غودي غوجي رت كان هناس امن اورومون ولين هذا ايه يرو ارغتي سيناسا باف نمالي ففجأة إيه غندا غندا سارة نمون كونشس كونشس جي إيه إيه سارة بايتو سيرنا إمباير إثيوبيا سنة كان فنان ها تو مالي كورا سجل سجل تمي سادي تربا تمي سادي كاسي أكك أبسو بلسوما أورومو تخمنا تو كوتا إيه بون أكرا دبلسوما أورومو كيس ما كرا مجاب تولا ما أكيا دبلسوما أورومو تا إيرو دوهو تيوري سنة سي في فيدو فينيكا يرو كانت نمني وفوباتا وفوباتا ديمو انجراجي تشارا اندبالا rakkoon Oromoo irra gahe har'aa isa yeroo kamiyyuu gahee caalaa jedhee namni akka dubbatu kan isa taasise mataa isaatu bilisoome. Duraani wantuma ta'aa jiru hin argu agarte ittuu mul'atu amma dhaqee mataa isaarra gahutti wantichi ta'eera isaatti hin fakkaatu. Amma garuu dhaqaniiti wal tuqsiisan. Conscious leveliin uummata kana wal dammaqsaa kan deemeen wanti ta'aa jiru isa birrachiise uummanni keenya wareere amma malee wantichi wanta dhaabbate miti inni akka uummanni barachaa uf hubachaa uf ilaalaa uf beekaa deemuun immoo diinnis immoo wantuma akka sanaa itti jabeeffachaa itti ciniinsachaa hammeenya isaas itti guddifachaa deeme sanadha tiyooriin koo gaama oromoon haadha konsheesiidha wanta sarara ta'u lafa mukni taane buunaan iyyuu hin himatarra addunyaan dhageeraan dhageenye waan biraati hin dubbata. So anani karaa biraa ilaalu uummanni kuni conscious leveliin isaa ol ka'eera bilisummaan isaaf waa akeekee jechaa hankooti kan jedhu iyyuu bare jechaa ana miidhaa jiru isa jedhu iyyuu dubbachuu jalqabe jechaa gahaadhaa gahaa mitiin inni imma yeroo qorannoo barbaadu. So tiyooriin koo maal agarsiisa? Oromoon uf hin beekne irraa Oromoon uf beeku baay'ee dabaleechaadha. Dur nama shan taatee jalqabdee 10 taatee jalqabdee har'a miiliyoona yoo xinnaate miiliyoona gara 20-30 seriously imma isaarratti conscious ta'ee dhaabateera. Kanaaf wanti diinnis immoo akkuma sana akkatti jabaachaa deemtu isheen immoo extremely jiraachuu barbaadde. Atoo fiike karaa garasii jirta ta'ee otoo isaaniiti warra diina jedhamuun sana taatees akkuma kanaa goota wanti jiru kanaaf har'a hammeenyi diinaas hin dabalee yeroo faana deeme baay'ina nama ishee jala dhaabatu faana isheen isa masana humna dabalachaa maaliif bajeta impaayiraan chochootu waan ta'eef qabeenyichan dhufu Oromoo irraa waan ta'eef qabeenyichuma sanaan amma dandeesse amma rukutamtee kuftutti diinni daqiiqaa tokkoof boqonnaan laata. So wanti Oromoo irra har'a gahaa jiru kuni wanta arginee hin beekne dhugaadha. Amma qalbeeffanneedha malee wantichi hin ta'iin ture miti. Ta'aa ture. Namoota keessaa uf beekan dhahaa turan. Maatii uf beekan balleessaa turan. Maatii uf beekan hubatan qeerraa kaasu, hin buqqisu, maqaa biraatti moggaasanii diina biyyaa, diina amantaa. Yookiin diina maalii jedhanii rukutanii balleessaa turan. Har'a garuu uummanni konshesiinsa gaafa dabalu, uummanni qalbiitti gaafa of bu'u, wanti ta'aa jiru mana hundaa rukute. So Oromoon karaa tokko wanti ni agarsiisu sooluushiniitti deemaa jira jechaadha. Rakkoon akkasitti dabalaa jiru sarvaayiv gochuu fi itti yaaduun ani waan Oromoo ta'eef inni jedhu. Har'a Oromoon akka dubbatu irra gahee. So diinni immoo hin hiru. Sadarkaa inni har'a gahe kana kan geessises keessuma 2018 amma har'aatti wanti jirani wanta yeroo EPRDF number 1 EPRDF number 2 ashee guddi. Namoota isaanii jijjiiran malee kaayyoon isaanii tokko. Olola isaa jijjiirani. Naaratiivii isaa jijjiiran akkamitti akka haasa'an haasaa isaa jijjiiran malee wantichi tokkichuma ture. Inni yeroo EPRDF, TPLF ture suni abbaan Oromootiin bakka buufate nama afaan Oromoo dubbatu bakka buufate dhimma isaa ikonoomikaalii waan barbaadu qabachaatti ture. Kan amma dhufte garuu
isni amma sanatti guddatee gallina sana kanaan dura isaan Oromoo ittiin nyaachuuf maankaa isaanii jechaa maankaa isaaniitu amma mataa godhate. Dur maankaa turte ittiin nama nyaatu. Har'a garuu mataa godhatte maankaan isaanii. Mataa gaafa godhattu inni isheen jalqaba gadi baafatte afaan isheeti har'a ilkaan ishee gadi yaa'e. Maankaan jara sanaa har'a afaan baasteeti uummata nyaachaa jirti. Akkati nyaattu hin barre dur geessiteet nyaachisti amma garuu fi nyaachuudha. So kanaaf hamtuu taate waan nyaattu akkamitti akka nyaattu amma makka nyaattu amma makka fudhattu hin barre agarte. So isaan akkasii the worst maal jedhan madaqoodha isaan warra madaqee madaqsanii garuu waa fuudhaa turan dur har'a garuu fuudhuu duwwaa miti hin nyaatu hin balleessu. Amma amma hambifatan amma amma fudhatan hin beekan. Kanaaf wanti isaan qaban dhaabbataa irratti yaada wal dhawu fiduu. Guyyaa lamas isaan bulchataana guyyaa shanis isaan bulchataana yaada nuuf ta'a jedhanii namni irratti dubbachuu danda'u kunoo irratti dubbanna miti akka kanaa uumu ajandaa uumu fakkeenyaa fi jeequmsa yeroo kaasanii yaalii isaan yaalaa turan hin kaasa 2018 jalqaba amantaatiin jalqaban. Seenaa empaayara sanaa keessatti lola amantaa jedhanii kan isaan xiyyeeffatanii 2018 ka'an Oromiyaa irratti amantaan musliimaa fi amantaan kiristaanaa wal lolu jedhanii dokumentii dhiyeessanii as Yuunaayitid Isteetsi Ameerikaatti bakka ani jirutti anaan inni jiru tokko na affeere dhaqee fandii doolaara 1,500 irratti giraantii argachuuf qopheessanii dhiyeessan. Eenyu qopheessa? Warra impaayara Itoophiyaa. So dhagee achin jiraa hin beeku wanti sun akkamiif akka dhiyaate anatu harkaa kuffise. Akka tasaan dhaqeen malee beekeme. Akkuma kanaa Oromoo baay'een egaa konshees inni ta'e dhaqee harkaa kuffise. So maal hin kufeen kufne wantichi birrii dhaban malee hojiin san dhaabbanne. Oromiyaa keessatti maal godhan? Manneen amantaa ortodoksii 150 Oromiyaa keessatti gubatan jedhanii sanatii Ameerikaatti koongireesii Ameerikaatti dhiyeessa. Naani lakki kana konfirmi goona. Ani isaan immoo daataa qabu laa. State Department waggaa waggaatiin riippoortii biyyoota irratti baasa. So amma gaafa 2018 State Department riippoortii Itoophiyaa irratti hojjete rakkoon amantaan jira kan jiru takkaa basmarri tokko hin turre. Single line hin turre. Garuu akka 2019 irratti akka rakkoon amantaa jira jedhamee akka odeeffamuuf wanta kanaa eenyutu dizaayin godhachaa? EPRDF 2 hojjete jechaa. Ta'us yaalan agarteetta wanta naannoo Arsiitti ta'ee naannoo Shaashamannee fa'a eeriyaa sanarratti wanta ta'ee yaalan garuu sobra. Miidiyaatiin afarsanii amma afarsanii hin hafne. Mana amantaa inni gubate amee keessaa istaatistiksii 150 keessaa sitti hima. Manneen amantaa 120 gubatan kan jedhaman kaaba Shawaa keessatti. Kaaba Shawaatti ani gaafa na gaafatan deebiin deebiseef kaaba Shawaatti uummanni kun ortodoksii hin amanamu. Humnaan irratti ayyuu haa fe'amu malee hin amanamu. Unkaan mana amantaa gubuu mitiin jedheen. Moofaa manni amantaa sunii hin fayyadu jettee gadi gad darbatte iyyuu hin gubu. Amanticha waan bakka guddaa qabuu fi hin gubu. Hin dhageenye istaatistiksiin kun sobaa. Gubate kan jedhame Oromiyaaf Sumaaleedha. Hannama dhibu immoo manni baan amantaa gubateeru yeroo dhali beeku 2007 amma gaafa sanaatti tokko Jimma Bashaashaa irratti tokko immoo Jijjigaa irratti gubate. Mana amantaa ortodoksii keessa. Kan biraa mana amantaa musliimaa 4 naannoo Dabra Maayisha Injibaaraa jedhamu Gojjam keessatti gubate. An kanaan achi hin turre. 150 ni jiru kun fake data dha. Soba dha. So kanaan yaala tokko. The second. Oromoo fi sabni biraa biheer beresabii baay'eetu Oromootti marsee jira waan ta'eefi Oromoo fi sabni biraa wal fixuufi. Sanaaf fakkeenya kan isaan godhatanii ka'an magaala Finfinneetti gaafa adde bilisummaa Oromoo biyya galu gaamoo fi Oromoo gaamoo lafa uftee Oromoo keessa qubattee Oromoo ishee jiraa jiru. Waggaa meeqa teesse? Akka isheen hin barre gaamoo fixanii uuyyan. Achi gujii biratti gujiin uummata geediyoo fixeeyan. Iyya sana agarteetti
achi guraage akkas gu'an jeen achi gojjame akkas gu'ani amaara wallaggatti ani immoo muuziqaa tokko booda kanarra baasani achi walloo irratti kaasan wanti isaan kan sabaan deemanii jechaadha. Deebi'ani immoo oromoma keessatti iyyuu gandaan ka'an tuulamaan Itoophiyaa wiidha warri kaan akkasii warri akkasii shaneedha. Look, kun hundumtuu ijaarsa sirna empaayeraatu akka kanaatti deeme. So wanti isaan deelii baasan waan guyyaa lama sadii isaan bulchitu ta'uu akka danda'utti baasan. Sanarraa kan ka'e yoo wanti sun hin ta'u ta'e jalqaba namni aksiinii fudhatee nama miidhee nama balleessee nama rakkoo guddaa kana keessa geesse kun maankaa kanaan dura namaaf nyaata nyaachisutu amma nama nyaata. Inni kun isa Gurtaa godhate OPDO jechuudha. jedhamu sana. Yaa akka kanaattidha dubbichi sadarkaa har'a gahu uummanni keenya illee yeroo dubbatu wanta takka arginee hin beekne argine. Ollaasaa isa ni hiyyeessa fidee qallabee guddisee nyaachiseetu oluma ka'ee isatti diina ta'e. Nama inni gargaare namni namoonni baay'een kophee uffatee hin beekne jedha. Amma maarri ofiisa eenyutu kophee uffachise Oromoon? Eenyutu surreetti jijjiirre Oromoon? Eenyutu nyaata nyaachise Oromoon? Eenyutu waan lafa qotanii horachuu agarsiise Oromoon? Isuma kanatu har'a Oromootti olutaalee ka'ee lolaban. Maaliif olulaan guutanii silansiin jedhee jalqaba siyaasa, sodaa, jibbiinsa isa kana itti fayyadamanii uummata kanatti diina horan. Yeroo kana maal uummanni keenya akka inni taasisu argite dhaloota irratti kufnee hiika lama qaba. Tokkoffaan dhaloonni kun ofirraa ittisuu hin dandeenye, ofirraa loluu hin dandeenye isa jedhu itti dhagahame. Maaliif rakkoon kun ammuma nama hundaa rukute? Dhaloonni garuu hin kufne. Waraanaa jedhama. Qeerroon bilisummaa Oromoo waan ejjetu beekna. Waraanni bilisummaa Oromoo waan ejjetu beekna. Uummanni garuu immideetiin naan geenye isa jedhu dara dhaabate dhaloota irratti kufne. Lammaffaa jenereeshiniin kun salfiisidha isa jedhu isa isaan miidiyaatiin itti lallabanii jenereeshiniin kun barumsa hin qabu, barumsa kufaa baratee, kwaalitii barnootaa hin qabu maali jedhanii ololu agarte. Isa kanarra dhaabatanii uummanni keenyallee dhugaatti fakkaate dhaloota irratti kufneedha. Dhaloonni kun of jaallatti malee saba hin jaallattu, fira hin jaallattu isa jedhu akka inni wal komatu, akka inni wal himatu isa kana irratti hojjetanii. Nuyi kanaaf kan mana himu sobadha waanti isinitti himan kun yaa sabaa. Kana hubachuuma qabda sirratti ejjetanii dhaloota irratti hin kufne. Dhaloonni waanta gochuu qabu, waanta hubatte falmaa jira. Atis gumaa du'uun kee oolu garuu du'uun kee erga oollee immoo waanta si jiraachisuuf danda'u of oolchidha. Kun of oolchi jechaan qawwee qabaadhu lolii maaliif akkatti loltu situ beeka. Ani kana qaba kana dhiisin jedhu. Mee Akka asirratti kanaatti uummatichi hubachuudha.